Baasime faa jiraa miray garee duuba jechuudha keeyyaay yoo qadaraa baataate malee yoo tadbiira Khaaliqaa jechuudha mirtii murtii kaan inni irratti garte kennu sanfaa yoo taate malee addunyaa keessatti yaay gama kaan illee jennaani yoo akkas taate malee walaw aslama irratti haasoyne warreen gartee karri karhiitu jiraa mire warreen duuba jechuun dirqama faayaayi akkasii qadara saniif jenne yaayi takkaa warreen giddiidhaan garii garii islaama yoo faayoo taate malee warreen dide kaafirtoonni illee ni jira garamiini irratti walii galte duuba gariin namaa tuni yaayi yogguu jedhe namni kuni nama gartanii amman tana haqarra hin jirre kana oduu ifii haqarrallee jiraatuu baate Rabbiin ummanni kun daba deemanii je'eetuma jara sanitti kaafirallee kaasee abaarsisa jedha. Yoo addaan hin beektu waa bifaa jettee abaartee kaaftan gara lawweetti. Haaya. خالدين فيها. Khaalidin abadaalataan duuba. فيها. Isii keessatti abadaalataan hin jenneen la'anaa sanii keessatti abadaalataan la'anaa sanii keessatti abadaalataan yaayi. Takka akkam goone suuraa Baqaraa dabarsine waan kana fakkaatu dabarsine la'anaa sanii la'anatallaahi sanii keessatti abadaalataan takka hoo isa la'anaan irratti qaceelcheetteen ibiddaa fi qixaaxa jennaan sanii keessatti abadaalataan duuba gasaa guuteetiif hin jiramma. لا يخفف عنهم العذاب. لا يخفف عنهم العذاب. Azaabni waa isaan irraan sablifamu duuba. ولا هم ينظرون. Azaabni waa isaan irraan sablifamu yaay yeruma takkallee duuba yaay hadafiin hin jirtu jechuudha. Waddannam juluudan غير هذه القبرة جو آية كسر آية akkasanii duuba jechuudha jeeyyaay fi la'nata wal uqubata wal naariidha. Naasiin akka deemtan jiru sanitti takkaa'u seenta takkaa'u qaama isaanirraa Rabbitti amane goota takka akkas goota duuba jeeyyaay umuumatun isma jinsii dhagaalii dhaqabaa jechuu akka reefuun akka sanitti irra bareeda jiranii. ولا هم ينظرون إسا وقبا قبا من ياي. إلا الذين تابوا. Suni waan qaban qabaman yaa'e qaaxaroo waan qabamani qaba waan qabamani qaaxaroo waan qabaman yaa'e akkasanii nazara kanaatu hedduudha jenne maqaama addaan beena jenna akkasanii kun kakkanaati duuba yaa'e. إلا الذين تابوا. Akkasanii istisnaa baasee warreen toobaa deebi'e إلا الذين تابوا warreen toobaa deebi'e malee duuba. من بعد ذلك. Akkasanii warreen toobaa deebi'e malee gaariidha. Warreen toobaa deebi'e malee من بعد ذلك. من بعد ذلك. Eeguma saniiti jetteen eeguma saniiti eeguma saniiti jetteen eeguma saniiti eeguma irtidaata saniiti jetteen eega irtidaata saniiti warreen duuba toobaa deebi'e malee eeguma irtidaata saniiti haa. وأصلحوا. وأصلحوا. وأصلحوا jechuudha duuba gartee gaariidha takka mutaddoota rijaal ansaararraa ta'ee jenneeti haafne takka yahudumaa jenne akkasanii akka kitaabni jiru san diddeeti amantaan teenya tanaatu jaalaadha irra jirra jaa turte isiin sunis yaa'i من بعد ذلك ارتداد saniiti warreen toobaa deebi'e malee. وأصلحوا. وأصلحوا jennaan hatoltuu dalagan maleetti hatoltuu dalagan malee hatolchanii jechuudha tolfatanii toltuu dalagan malee takkaa'uu maamsaduu ani balleessan san ani tolchan malee ayyee maalin tolchan bil islaami ja'a maa kaana jechuudha gaammaa قد أفسدوه من دينهم isa بردتي isa ودليل على قبول توبة المرتد إذا رجع للإسلام مخلصا للكفر ولا خلاف في ذلك فيما حفظوا خيستين قال بريدة دوبا آية بريدة. فإن الله. Gaariidha. Gaarii وهي لا تصح هاي حتى يضاف إليها هاي الصالحة العمل الصالح. Akkasumalee taatu dubbii shahaadaa bira bichaan hin taatu duuba hanga bareechitee hungaa'e. وجاءهم البينات وشهدوا أن أنزلت أن الرسول يكون فجنهم بعد إيمان كجن خياي إن الله الله دوبا. غفور. غفور الدوار ما دوبا. رحيم. رحمة godhaadha duuba yaa'e akkasii yoo as deebi'a jechuun hamtuu waan jirtu jechuu isaati gama haalaqa keenyatiin. Kani gaarii humtana abadan jechuu kamitti qajeelcha kan jennu gaa waa sadiin seenne. Waa sadiin hin seene bahee kasi wal saddaqa amantichi gaa'e. إن الذين خنس gaa'e ni araaramaa kenna. إن الذين كفروا. إن الذين كفروا. Warreen kafran jenna warreen kafran yaa'e. بعد إيمانهم. Warreen kafranii warreen kafranii warreen kafran yaa'e. Warreen kafranii warreen kafranii warreen kafran yaa'e. Bojoolli iyyaatan jechi. Mee gabbai deemaa jeen maal isa ijoollummaan akkanaa ta'e. Dhayi numa dhayi. Numa dhayi bara jechi dhayi asiin hin bayetti. Warra irra dhaabbatu kana dhayi. Warra gamanaa kana dhayi siin jaa. Gamana itti ichi gori'ati. Kabajaan qaba. Horii kana akkatti as gallakkisaa jira. Utuu gorsa qabaattee kanan taate. إن الذين كفروا. Gaari warri garii kun nazarri kun tokko kan eeginsaati. Tokko duuba kan eeginsaatu jira. Waan eegamanii uzriidhatu uzrii himatuudhaaf jecha warra juuyyaa. Takkaawwaa gara isaanii laalamuun hin godhamu. Gara rabbii keenyarraa nazara rahmataa. Warri sanna kees jedha duuba yaayi sadii mana qabuusa. Gaariidha إن الذين كفروا. إن الذين كفروا. Warreen kafran duuba yaayi. بعد إيمانهم. Eega imaana isaaniitii warreen kafran yaayi. Eega imaana isaaniitii jenna warreen kafran yaayi. Eeguma imaana isaaniitii jenna warreen kafran yaayi. Eeguma imaana isaaniitii jenna warreen kafran yaayi. ثم Seene malee ازدادوا. ifnee mi'afichuu gaayi. Yeroo bakka waa itti eeggatanii fi bakka waan itti hin eegganne jiranatti fakkaata. Isaan nan kafran jennaan eega imaana isaaniiti. Isaan nan nabii Isaa jennaan injiilitti kafran. Eega imaana isaaniiti jennaan eega nabi Muusaa fi Tawraatitti amananii yaa'ee. Akka kana goona duuba. Takkaa'uu إن الذين كفروا isaan nan kafran duuba. بعد إيمانهم jechuudha jeeyyaay. Isa kana seenneeti ثم ازدادوا كفرا kanarratti lamanaayidha. Isa kana kanuma seennee baruu qabna. ثم ازدادوا. ثم ازدادوا. ثم ازدادوا jeeyyaay. Warra gariitu kam godhatteeni warreen kafran jennaani eenyutti duuba jechuudha nabi Muhammadii fi quraanatti kan kafran duuba بعد إيمانهم eega isaan amanuuti nabi Ciisa fi injiilitti yaayi ثم ازدادوا كفرا kan jedhu yaayi Katti seena jedhan. Haaya mee nabi Isa fi injiil godhe haduraati kun nabi Muusaa fi Tawraa godhe ثم ازدادوا kana nabi Muhammad jedhan. ثم ازدادوا. ثم ازدادوا. ثم ازدادوا kan dabalatan duuba. كفرا. Kufrummaa kan dabalatan jennaan kufrummaa kan dabalatan akkana jechuun nabi Muhammaditti kafruudhaan duuba kufrummaa kan dabalatan goona yaayi. Yommuu بعد إيمانهم eega amanuu isaanitti nabi Isa fi injiil kan jennu taate nabi Muhammaditti kan kafran jenne ثم ازدادوا كفرا eegana kufrummaa kan dabalatan jechuun kufrummaa san irratti kan turan yoo jenne malee kan biraa jira. Jiru buusan yaayi kasi dubbiini haa. لن تقبل. تقبل دوبا قبلمت دوبا. توبتهم. توبان إساني وان قبلمت يايم. وأولئك. أولئك إسان سوني دوبا. هم الضالون. جنان جياي. Angatti harkifamu qaba gaara kaaliyaa biran dabru yeroo harakaan maali kan jennu san takkaara geessee harakaan harakaa maali man asbamu qiddamu waan sossoowayiiti haaya takka garte akkamitti akka hurreen taccitti hireen taa jenni isa makiinaa guddaa tokko akkatti hoo jirtu itti qabdeetu gootata أولئك إسان سوني دوبا هم الضالون بيت بجير دوبا إسان مقبات جنة جنة رياي أكسن دبياي إن الذين كفروا. إن الذين كفروا. إن الذين كفروا والذين كفروا وماتوا. إن الذين كفروا إسان كفراني أكسن دبياي قال وليس التوبة للذين آمنوا السيئات حتى إذا آدم الموت قال إني تبت الآن الذي كنت لا تحقق أسجلت إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر اللين قلتني أكاسي قدر سنكت ولي قلتني وندو وجهت ثم توبة جاي وكل ما لبت غنجيقون ياي أكاسي اتبان ذكاير غرغر أقول جمالي أكاسي قون تقايق ما دون قلتي Ayyee gara seenin saatiin baate goona duuban akkasii kama jechuudha jeeyyaayee inna alladhiina kafaruu dubbiin kan baasan jiran jira haa inna alladhiina kafaruu haa لن تقبل توبتهم barji'aatiin jiraan jira haa achirratti dawwamanii karratti du'anii takkaa yeroo qarqaraa keessatti kan taate reebumaan tana asumattuu reefuun tana sadiichitti kenninee boodarra toobanni qeebalamti jee jira amannaan wanni namarraan fuudhamne hin jiru wanni gufachiise sun shuruuni toobaadhaa sun waan jiraatte ilma fuudhama ogguu kanaa baanayaayi. إن الذين كفروا. آيات أن تدر في الدين إن الذين كفروا والذين كفرا وماتوا حديث أن دوبياي وهم كفار ليس أن كفرتو تتامين كدوياي أكنا مليكا متين كيبلا من عنداني توبا لنا شروط يسيبو تنعن دوبا وحتى إذا عدم الموت جاء إني تبدو لا نجيبين الله أكبر توبا إن الله أكبر توبا ما لم ورقري الأمر ما لم تطلع الشمس المغرب يا الأمر دبين تكناتي جناتي خرخنا إيجي قبود را جمع إتفر ساجر هنو سحناتو في أما ستو فجر أجت الليو هاي إلا الذين تابوا بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم جنة مرسنة شرا أما سورو إن الذين كفروا والذين كفروا وماتوا خمدوا وهم كفار وعليسا كافر توتا تانين كان يدعان فلن يقبل كساني دوب كفر ما درتي لتراني خرد وانجتشورا فلا يقبل قبلمو من أحدهم أي دوبا في إتيان الأمان كان بالفاء إيذان لتسبب الإن بخلاف آية التي قبله جاء أجت وهي فاتن جرتي فلا وجه لن تقبل مجيء أنت نبي أكسني دبي لوتي غارب لا يقبل إن قبل مو من أحدهم وسان كان قبل مدوبا ملء الأرض ما لجميع سنة جرنة بكاته إذا فوت مجتشو أفهم كينيا إذا قبل مجتشو نعم فوت مجتشو قبل أفهم نجيو نعم كينيا لا فوت هذا لا يقبل من أحد تقوي سان فوت مجوبا ملء الأرض قوتم دجيرا فوت مجتشو قوتم دجيرا فوت مجاي ذهبا غمزاباتي قوتم دجيرا فوت مجاي مليوغو جدن جتشو مقدارو ما يملأ الشيء جانياي مليوغو جدن جتشو لمزارو مرأة الشيء تاياي نسبيني على إجمال جتشو لا آية من ذهب أبو سنتات أقول يعادل ذلك سياما من ذهبني كقوله من ذهب وعدل ذلك صياما من صيام. أكسني دوبا جي. وقال الأعمش ذهب من رفع لأنه بدل من أنيقنا. أكسني دبين جي. Guutuun dachiidhaan eebalamu irraa daaban gama zahabaati. ولو افتدى به. Mutawaatiraan isii tanaayi miidhuma malee malli wanni jennuuf hin jirtu yaayi. ولو افتدى به. ولو افتدى به. ولو افتدى به jennaan akkasii yaayi haaluma ifin furetti illee yaayi midhaan ardii saniin haaluma ifin furetti illee waa irraan qeebalamtu waa irraan qeebalamtu yaayi haaluma ifin furetti illee duuba haaluma jarri suni duuba haaluma isaan suni duuba ifin furetti illee jechuudha bihii midhiisaniin haaluma ifin furetti illee irraan fuudhamtu yaayi. هاي تمييزنا سين جيني تمييز مخاناتو مني تنفيد مالت كسا مالت وزات. هاي أبو كسا جبات كسا جبات جبات كسا هي هم تهي جبات ذي غري جلام تياي. أولئك غريبا يجون قرآن تدوبا ورين قراتي تيجو ورين قرآن قرتي قراءة ونهم جيجو إبراهيم التاني ورين دوبا جيجو قراءة ونهم ياي إجو ساني تدوبا إيرام ما تدق وجلا مكنة بكات ياي سبحانه كان قبل قيد إساتها. أولئك غاري لتن أولئك إسانا سني لهم akkasani warri garii zaayidaa ka jiru jira jechuudha. Gaariidha warri garii zaayidaa godha. Ay waa wattii tanan baana. Watti garii haaliyyaa goonaa haaliyyuma goonee godhu dabru san jaalanne. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Zaayidaa kun waan bira nama galchaa ulaa'ika. أولئك Bakka dhaban achitti galan malee. أولئك إسانا suni duuba. لهم إسان ni jira. عذاب أليم. Gaarii ittiin gaarii isaanii bijira isaanii bijira ittiin isaanii bijira isaanii bijira azaabun aliimun jechuudha qixaataa hedduu laalessaa ta'etu isaaniif jira azaabni masdara gaamaanaa taziibaa dhufa. وما لهم وما لهم أجيب وما لهم دوبا إساني وانتاني دوبا من ناصرين. ناصرين jechuun nasirtoonni isaanii waan taane warreen ibiddarraa isaan dhoorgan jennaan naasiruun akka waan jiruutti garuu jiraatuun isii jechuu tokkiita kennitti kaayi hafuun irra rakkoo fi dabalaa isarratti duuba kanaaf ogguma fassarru bichaadha akkatti baanaa isaan ibintaane warreen isaanii tumsu jechuu warreen ibiddarraa isaan dhoorgu yaayi. ما قرأت اسم جولين حديث البخاري مسلم غير وجه انس الرا نبي محمد لا يجاء بالكافر يوم القيامة جاء ويقال له أرأيت لو كان لك من الأرض ذهبا موتا وبرقا فسراجرا أكنت مبتدئا به جنة أكستاتا دوب خيفين قلت أي فيقول نعم جل دوبا فيقال له دوبا لقد سئلت يجود دوبا ما هو أيسر من ذلك يا sani duuba kadhatamte jennaani sanumaa diddeeyi kama kanarra rafishaati diddeettiin laa ilaaha illallah jettee maan islaamayyaa kijibaa yaa'ee hanga sun silaa dubbiin dhumate dhageesse. فذلك قوله تعالى جئت احنا والقبس بس ولا لن تنالوا البر. تنالوا البر لن تنالوا البر غاري لن تنالوا البر لن تنالوا البر غاري تنجسني غاري تنجسن جلالي غاري تنجسني غاري تنجسن جلالي غاري نرغتني غاري نرغتن جلالي غاري غاري نجسني دوبم غاري تنجسن بريد تنجسي البر سنو خلق الجنة بريد ربي جفتك حسن سنة ولكن البر من عمل اللي بدنا نوفنا akkasani duuba jechuudha yaayi birriidhatti geessan jennaan birriidhatti geessan yaayi aliinaa xiyyaa oggogooneetti birri Allah jechuudha ayyee birri Allah birri. Birrii meeqa barbaadda kanam geessanii akkasanii birrii Allah yaa'ee ittiin geessan jennaan ittiin geessan yaa'ee daar ittiin geessanii jannata ittiin geessan duuba jannatan argattan jannatan argattan yaa'ee hammamitti duuba yaa'ee. حتى تنفقوا. من البر هدي جنة داريدا دوبا جتشو جياي هذا كلام سلام مطلب للمؤمنين أقوى ذكر ما لا ينفع الكفار وان كانوا فجر من دبته خطابا من توتتي gaarii ittiin geessana gaarii ittiin geessani gaariin argattani duuba jechuudha. Ayyee gaar yahdii lilbirri jennaan jedhu lilbirri yahdii liljannaa jenna. Akkasii amalan saadilleen keessatti seena duuba jannatilleen keessatti seena duuba gaarii ittiin geessani gaariin argattan yaa'ee. حتى تنفقوا. حتى تنفقوا. Hamma kennattanitti jennaan hamma sadaqattanitti yaa'ee. مما تحبون. Dabarsinatti fakkaata suuraa Baqaraa keessatti duuba tunfiquuna tasaddaquuna jechuma jenne. Ayyee amma sadaqattanitti jennaan amma kennattanitti yaa'ee. Takkaa wattamaana illaa goona ittiin yoo sadaqattan malee yaa'ee yoo kennattan malee. مما تحبون. Gaariidha akkasani. Akkasani duuba je'eeyyaay waan jaalattan irraa duuba amma kennattanitti takka yoo kennattan malee. Waan jaalattan irraa jechuun garii waan jaalattanii jechuudha. Wama qabdu guutumattuu kennuu osoo hin ta'in waan jaalattu sanirraa garii kennita jechuudha. Akkasii min hin tabiidiyyaadha. حتى تنفقوا بعض ما تحبون جمنا من عند القرة المسور أكسني بيان رياض تيمتياي أكسني دبين ككنا تغاري تبدانا وما لا تنسي تنفقوا. بعد خيسي جور علامة من التقليدية جنة أكسني يجور غاري زبادي لما لزيتي طلول جاي باني جامتي جنة garii waan jaalattanii jennaan amma kennattanitti yaa'ee. وما تنفقوا. Akkasani duuba je'ee garii waan jaalattanii garii waan jaalattanii nama suluma goona akkasani duuba jechuudha musufaa warri jedhus ni jira yaa'ee. والمراد النفقة في سبيل الخير من صدقة وغيرها من الطاعات akkasii asuma zakkalleen keessuma seena yaa'ee. Akkasani duuba birriin kun aliin isaa ahdiyyaadha yogguu jenne gara jannatatti ci dhibbaba birullaah jette gaafa kaan jinsi yogguu jenne ismu jaami likulli khayrin jenna cufumaa akkasitti seenta yaa'ee akkasani. وما تنفقوا. Akkasan goota duuba yaa'ee gaari qur'aana kanarraa qooli shaa'irin osuma jiru rudda fi qaafii keessa maal qaranam osuma galtee akkas bi'u ayatoonni garii waan san keessa kaseentu jiraa yaa jira. Ijoollee yaadaniisi. Abochi yaa ajii mee ijoollee sana. Saboo ijoolluma akka walii garaa nama akka qabeelaa nutti ajaja. Dhayi dhayi bira hin deddeebiniin numa dhayi. Dhayi baaree geeta. Waman yaadata kaa achi tattaa'u sanillee kaasime tokko gurbaa xiqqaa tokko qabatee achi taa'a. Asin gad deemtu faa kaas. Gatu taalee kaas. Nam tokko dafi. Jariir hin jiru jalan. Jara tattaa'u san tattaa'u san. Gamanatti hin godhe isaan gaman kun. Ijoollee dheeta teessisan kaas. Kai baati kai kai fumaa baati kai baa lafa baalagee haa. Ilma akka nama qaraa keessatti waa dadhabee. Deemi deemi dafiti. Keessatti kaafna. Gaarii. Haaya wazin isaa faayidaatu ni dhufa. Ayyee faayidaatuun kun namni Oromoo ittiin dhiichisu kanaasa. Isa kana. Ayyee faayidaatun lan tanaalul birra hatta wali qeeru hayya. Ija bira kan dhiichisaa. Wa ija irra na qaba. Maaliifi kalaamni tokko yoo osuma deemu Quraana fi hadiisa keessaa wazni isa yaabbate, haaya maa qoli shaahidii ni mire, haaya gorsaa fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa je'e malee innamal a'maalu binniyyaatii qabdi jedhani wanni shiiriin sun yoo duuba miilte malee, yoo sanii itti yaaddee jette malee, sanitti feetee yoo jette malee hin ta'u jedhanii qabaatus garuu hin ta'u. مقدور الأسيات كجملة hedduu jira. Hamma mimmaa tunfiquuna jechuun waan jaalattan irraa garii waan jaalattan irraa duuba maa tunfiquu. وما تنفقوا وما تنفقوا wanni isin kennitan duuba yaayi. من شيء Wanni sun shay irraa latee jennaan tuni bayanii jambo wanni isin kennatan suni shay irraa lateeni duuba wa irraa latee yaayi. فإن من أي شيء كانت الله شيء متي هاتو سواء كان طيبا تين أو خبيثا تين إني تكون سبب وقرأت حسن كخانا دوبا جي. فإن الله أما ونقول ما تحبون سنتين وان سن جالن تين اللي نقبت جني هنا هاي وان سن جالن اللي وخنته uffate shoonni goote خنته khawrate uffatte kuma dandabaa mindaa irra jira. شيء ويرا يا لتين فإن الله فإن الله إن الله الله دوبا به به سسني دوبا عليم دوبي غالا سسني دوبي غالا غلاتا إتسني غتاي كل أكسن الطعام مالي ما تنفقوا شخصية ولا جرى ما هنا هاي فإن الله جواب بودا تعليل الجواب شرطي واقع موقعه أتش دب جي بودا أكسني دوبا جي meessa seenta ijoollee nama gaajala bu'aa jirti makkaatti ta muntasara nawaayi haaya waa'ee abbaa Xalhaa kaafte bakka kana yattee kaafte jechuu aanni tun hogguu dhufte Nabi Muhammaditti dhufe yaayi. فقال يا رسول الله إن أحب أموالي إلي بيرها ياي إنها صدقة لله ياي أرجو بالله أن كجيل دوبا أبي خيني صدقة دوبا خمقافة لقياي أكم جبت رسول خياي بك دوبا الله تسي أجج سنة خاي دوبا فهما خير خيسة جديتي ilmaan adeeranii keessa naqe akkas jechuudha. بيرها جت اسم حديقة بالمدينة في على من البراهب من أرض الزاهرة وأصل نسيدة كزن دوبا كل الطعام. كل الطعام. بچسين دوبا ياي أخي كدوم دوبي بكجبت وبيت دوبا أكانو ماتي باريو سنت جتشو دركولاي أما ما هي ماجر آي وهي طيبات خمدور حسات رسن کرتے warra garii gariitu haraam jiraa jenne sa طيبات amma طيبات jechuudha ammaan tana قل من حرم زينة الله آية والطيبات من الرزق جه آية تقولون على الله ما لا تعلمون جه مين من كان تحريم عثمان تنجين طيبات حرام جملت أسباب جاجرة ها wanni kun akka udaanii yoo kataa taate dhugaa walumaanuu jennaa si duraa jaabira galee habaasaa sana hay akkama laalaniituma kana xaamuna yooma idiinoo iqamaani mofee goote akkasanii wayi dubbiin sii galaayaay akka kana kutubni saabiqaa cuftinu ambiyoonni dabre cuftinu Nabi Aadam irraa qabnee hamma Nabi Muhammad dhufut achirraa deemnee gara hunoo haaya Tawraat haaya kan jennu kan haaya as hamma dhufnutti. Haaya kulliin xa'aamaa kullu xa'aamii. كل الطعام. Cufti xa'aamatu jennaani cufti xa'aamatu xa'aamni kun masbu'allee keessa seena jettiin cufti foonitu wannummaan kullu maa yuxaamu jettiin cufti waan nyaatamu hayyee dubbiin kakkanaati duuba akkasanii ka nyaatamu bichallee osoo hin ta'in ka dhugamullee xaama keessa seene jennee taasifne hayyee duuba maal yaa'ee. كان. Qaanani ta'ee. حلا. Hillan jechuun masaru hallaati duuba halaali ta'ee halaali jechuun ta'e illaa fi halaal tokko halaali ta'ee halaali ta'ee. لبني إسرائيل. Ilmaan Yaaquubiif jennaan halaali ta'ee ilmaan Yaaquubiif jennaan halaali ta'ee ilmaan Yaaquubiif jennaan akkasanii duuba jechuudha jayyaay Yaaquubii ilma Isaaqif yaay Isaaqii ilma Ibraahimiif yaay danda amantaati dubbii achi galte duuba saniif duuba halaali ta'ee. إلا ما Tawraatitu حرم. Maaltu jira maaltu mudate jedha Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Gaari foonawwan gaala gaariidha foonawwan gaala haaya aannawwan isiidha haaya gaafuma duraati shari'aa Nabi Ibraahim keessatti haraaminaan isaa jiraa jedha. Jarri kun xayyibaataa mire garamiin duuba shari'aa san keessa jira shari'aa san nuu beekaa mire Yahudummaa fi Nasaarummaa nuu kan dhufte achi boodani jennee amman duratti hin himne garamiin achii wal qabsiisan duuba mi'a asuma jechuudha Israa'ilummaa irraa mee Nabi Yaqub irraa haasofnume asirraa asa haasofnume jarri amma waan kana fide kana jara kama Israa'ila kana bire mee asumarraa asa haasofnu halaal ta'e jechuun banii Israa'ila ilma Yaqub halaali ta'e. والحل مصدر يستوي في المفرد والجمع والمذكر والمؤنث باي وهو بمعنى الحلال أي لمعنى حلالة بنت كثير تجي حلالة. إلا ما Wanni حرم. Akkasii yoo jiraatte nutti asaabaatu haa ta'uu maalitu jira ittiin akkana suuraa jechuudha darisa eeguu seente maaltu فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم آية وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما كرامر آية ذلك جزيناهم ببغيهم آية ما يدبين أكحنامتي آية قالوا إنها محرمة على من قبل من الأنبياء جائزة يريدون بذلك تكذيب ما قصه الله على نبينا في كتاب العزيز bakka tana jechuun kijibsiisuu barbaadanii ayyee akkasii dubbiin kakkanaati أحل لكم jeeme ma hormeenneen dabartine dhoonta haaya haa yoo taate tooraa faa'inu wamachitti haraam ta'e sanuu badii isaaniitiif jecha jal'ina isaaniitiif jecha haraam ta'e mire sanuu halaalin godhe ja'aatii nama kana qajeelchisaatti deemaa jiraa mire ibar masuuka godhaa jiraa mire duuba wanti isaan irra haasaan kana wantummaan deemtu tuni Nabi Muhammadin kiyyoo kanatti waan takka hime wantummaan jechuudha lakkii duraanii jechuudha sharuba Nabi Ibraahim keessatti haraamii ta'an eessatti arganiiti maa kijiba jarra kun haaya qabla tooraatitti hin baanaa eega tooraa buute badii isaaniitiif jecha wantoonni haraam goone jiraa mire achi dura gonkuma homaan jiranii mire إلا ما حرم إسرائيل. إلا ما حرم إسرائيل. إلا ما حرم إسرائيل waan haraam godhe maleettiin Yaquub yaa'i waan Nabi Yaquub jechuudha Israa'el jechuun silaan gabricha Allaati gabricha Allah kun jechuudha jeeyyaala qabaamina maqaa Yaquub ta'a ayyee waan ittiin Nabi Yaquub irratti hangartee haraam godhe malee على نفسه. على نفسه. Ifirratti waan inni haraam godhe malee duuba. من قبل أن تنزل التوراة. أن كل المطعومات كانت حلالا لبني يعقوب لم يحرم عليهم شيء منها إلا ما حرم إسرائيل على نفسه ثم له وسيأتي بيان ما هو الذي حرمه على نفسه دوبا وهذا الاستثناء متصل من اسم كان. Akkasii duuba jechuudha ismi kaanaa kanarraa kulli xaamaa kanarraa huwa tokko achitti deebi jira ismi من قبل أن تنزل التوراة. من قبل أن تنزل التوراة. توراة بوبا درتتني توراة بوبا درتتني حلالي توراة بوبا درتتني كل طعام كان إلا لبني إسرائيل أكسني دوبا لجومان جراني جرتي دبي كتلالاي آية كسر وان ظلم إنسانيتي إنسانية حرام قلنا مغانا كأيغا تورا بو إيمي لغنو آية كسر أكسني دوبا ظلم إنسانيتي بغي إنسانيتي برغمي غاي أكسني دوبا جي سني مالي جنة كان إلاني تجي چورا غمان تنغاري دا آية إلا ما رمت سرر نفسي مالي من قبل أن تنزل التوراة كل الطعام كان حلني تي أقصت يدوباي ليكم قوتاي فالمني ديمي لكي وانت نتي أما نبي أمة إفلت حرام قول إجا آنان قالوانيتي بي هاي فونوان قالوانيتي هاي شريعة سنين كيزت يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك ثلاث جيل ريبا أقصني ديوبا لا تحلوا هاي يجون دولا حلول ما على الله رسول الله وما على الله رسول هاي الباب من دون الله كيس قال لي كان تحريم قد وكان اورجينال بنت هاي تحريمني يمين خنجي ابن عباس اذا يمين الله متي تحريمني تحريم وجنتي جرا قصيد بنك كناتي هاي شريعة سن كيس هي ما جرا فقاتا نما بسجود خنجي تيتي شريعة سجرتي من سجل هاي تحريم كان مدندا فقاتي گاو بس هاي إفرت حرام قول سببان إن إفرت حرام قولس النساتو سكبه جاء تدمرتو جاكا تدمرتو بيت أنا وين حاجة كتاب ما بيقوي دوا سندي أكاسي دمرتو أنا تسكبه يا النسا جان داني لا ورين هتبالا تقرت ويقبون جتوتو إذا سنين نياتين جناني أنا نلين دوغيا أنا وانغالا أنا نلين دوغني بون نلين نياتين جانيني لكي دبينا كفانا دوبا تكاولا كنا متي دوبا ياي وافيا نبا في متي ودوا في متي هايا غاري هدودا أنا غالا أنا وانغالا أنا في فون وانغالا أنا في الأجر أنا في فإنا في تنا دودا ولا يفرتي قولتهم إنما ميلبوتي يبي وافي تسالي amantu fedhi malee wanti akkanaan taatu ifirratti uggure jedhe akkasanii dubbiin kakkanaati kana malee homaan jiran jee fixee mire ol قل Nabi Muhammad amma gabaabduu ta'e gabaabduu deemidha namni majaajilum illaa martee walaa tujaadilu alaa illa billatii asanu jee majaajilum billatii asanu jaa haaya بأن يحاجهم بكتابهم ويجعل بينه وبينهم حكما ما أنزله الله عليهم لا ما أنزله عليه لا ما أنزله عليه جئت فقال كفانا برد بالجوان نغاف تكبر مكين قني كيكما بوجرا كثير ولي لمنان ياي كتاب ما بكيت في كتاب ابن ونحو اللي غري خنفوده إنما كلمة تكو خفاص جراي كسي ونتون انتاتو بدادا قرآن خيا بيدي سفدو درا أسمتين كتاب ما في خنا لالي كتاب ما نوي خنا لالي مركتنا لالي كتاب ما إني سلانجلا دي مجي ادعاء ورساني كم في سويت شو ديوا نقلتي بيكالي أكون نبي ما كانت أبو دي ماري هاي أكسب لدو إيجا سنتي قرسي سيدوبا قرآن في حديث الرا هاتما تكا قرآن الرا قرأيتي حديث ما تكو بيتشا قرأي أتشي بودا ربي سنجو ربي سمان بوا أتربو ما ونجن كتاب نجر أنا تسعي سابا سابا من في تفاد أردت آي عجائب تبين قل. قل يا محمد دوبا. فأتوا. فأتوا مي كوتا جدي. بالتوراة. مي توراة كوتا جدين دوبا جناني. كتاب ما خيسنين اسن رت جلال فرمالي. سنومان وجا اسن رت قرنا مالي. ينبنو دوبا يا. أتلوها. إسيسن قرأ دوبا توراة إساني. إن كنتم صادقين. إسينا وغلقا دبتا تاتمي قرأ إسيني كن قرأ دبتا يوتا تنجناني مي إسيسن قرأ. Akkasii dubbiin akkanaa teetti dubbiin akkana barbaaddiyaa'ee. فمن افترى. Akkasani dubbiin akkanaa tiyaa'ee. Akkasani dubbiin. Fida fida fida. حتى تعلموا صدق ما قص كله في القرآن من أنه ما جي القرآن ما في تأجرت من أنه جت لم يحرم على بني إسرائيل شيء جت قبل نزول التوراة إلا ما حرمه يعقوب على نفسه. وفي هذا يجب من الإنصاف للخصوم يجب لما لا قادر قدره ولا يبلغ مداه. أنا كيس جرى إذا اتفق مدوبة أكاسي جلد بي كسمت دوبا. ومن دي موسى آية ذات القول والقبني خبير حنات القرآن بدات القرآن. إني وي قرآن حن الرابي حكم نما يحافظه وحكم أبو خنابا وأن كان جاوي بي أفان كن قلت له قابلات إمره. Yoo tana afaan waraqaa wajjin jaaru barreessanii nurratti oofaa jennee haaya nurratti oofuu dadhabe hin beeku akkama barreessi jedhanii edaanii kaa isaan beeku barreessuu malee darsaa waraqaa fudhatuuti yoo amma inni kunuu nutti qaqqabee booda akka qabamu nu godhe beeku jedhanii takka dhageessu aanaa kana dhaqanii aanaa kanatti warri dubbisu jira aanaa kanarraa baafanna jedhanii taachisanii danda'u. Taachisanii danda'u. Amma gaa bifa kanaan amma ni amana yoo didee fayyumaa nagaa dide malee waatti qabaatee wayi didaadha. Kitaabni akkas jedhee hin didullee ni beekaa nama haaya akka kana dubbiin ta'a jechuudha. Bifa kana dubbiin. Akkasani dubbiin yaa'ee in kuntum saadiqiin kan dhugaa dubbattan taatan yaa'ee. فمن افترى. فمن افترى. فمن افترى. فمن افترى على الله نمي الله رتي أومه. الكذب. خجب نمي الله رتي أومه خجب الله رخاء دوبا. من بعد ذلك. من بعد ذلك التري. إيجا دوبا قرت إدار التوراة التري. إيجا توراة بدوت التري. وتلاوتها جناني. إيجا توراة كرامي لالمي كتاب ما نسأله. رفامي لالمي كرامي هنجر جان. دوبا كيسي ما لقد درا وان جرو سينه ندوغو غوريا. ما دوغو غورا. دونغورامي. أجل. يا. فأولئك. نعم كتاب أنك ولي أمر فيانا كاولتين جو كتاب كتاب الله ولي أنجان. أكسن دوبا جي كتاب برام جرو يا. فأولئك. سانن سوني بعد ذلك إيجا سنيتي. فأولئك سانن سونيتي هم الظالمون. هم الظالمون. إسان ما تولي لبو إساني ميد دوبا. ولين ظلمي غزتي سبب جرت سنياي. فإنه لا أظلم جناني. أظلمين جرت ممن حكم إلى كتابي. وما يعتقد شرا سيئا جت عن النياد سنين. ثم جادل بعد ذلك مفتريا على الله يأتين الكذب دوبا. كسني جبين كنادياي. ثم لما كان ما يفترون من الكذب بعد قيام الحجة عليهم بكتاب باطل مدفوع وكان ما قصه الله سبحانه وتعالى في القرآن وصدقته التوراة صحيحا صادقا إيقمته وكان ثبوت هذا وكان ثبوت هذا الصدق بالبرهان الذي لا يستطيع يجيء الخصم يدافعه. أمر الله سبحانه وتعالى نبيه بأن يناديه هاي بصدق الله يجيء بعد أن سجل عليهم الكذب. إذا خاصة أنا سانة تبرسي. Ayyee ulaa'ika isaan sanuma zaalimuuna isaanuma lubbuu isaanii miidhooraayi. قل Jedhe Muhammadoo jedhe dubbiin haa deemtuune jedhe dubbii haasawni bareechi. صدق الله. Allaan dhugaa dubbateetti, Allaan dhuguma dubbatee, Allaan dhuguma dubbateetti, Allaan dhuguma dubbatee. Nin sobi akka gurbaan hojii san garte. Nin sobne, Allaan sobne, duuba dhuguma dubbatee. Akkuma inni jedhu kanaatu dhugaadha. Akkuma kitaabni kun jedhu kitaabni sunillee jedhee. Akkanaa mire? Haaya, akka kana. Gaarii akka kana. إذا تبين لكم صدقي وصدق ما جئت به فادخلوا في دينا فإن من جملته ما أنزل الله علي. قال أكخانا أكسني الله لكم دبتي. فاتبعوا. سنت وأمرت تجري كان أمر أنت لي قال فاتبعوا دوبدي أما دا وني براجرتي إسلامتين إسلاما جيتشورا وني تكنجرت أكن أنجو خانا في ختامنا أكن مجاني وإحساني safuu jennan maaluma taatu namni kitaaba rabbii kanaa walitti aamu waan biraa walit baasa tawshii jee tokko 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 jedhe tufa ibn hajar jee itti baasee tokko dhayee inni sunuunidha. Haaya, qurratul ayna shariin, haaya, fatul mu'in sunis nidha barwaa muridaa kanallee. Haaya, akkas jennaa inni san itti baafna, kun kan itti baasa itti baasa. آية لا خمس قرآن في حديث وكيف خيها دوبا إنسان تفتنو خلوة قوم في حديث إيه فرطة ما فرطة أكتم فرطة ركاب إذا جاب المسلم أبونا مثلا دي بجرا هاي فرطة إيه سين فرطة شيء كما تخيل فقط نيجي أسي أفاني جلا إيه أكتم إن دوبو آية إيه هاي نكتتو آية عذاب ربي الحمد لله ربتي ربي ربي جبا ربتي فيكم نبي قبض آية فاتبعوا ديما ملة إبراهيم. خرا نبي إبراهيم جل ديما تيني خرا نبي إبراهيم جناني كل طعام كان إلا لبتجبان حلال يجوغنا آية كتم نجبتين إرغولين جبتين manni ammaan dabre sanuma beekayaa warri hordoftoonni amantaa. Hayyee, Allah dhugaa dubbate duuba jedhe deemaa jedheeni duuba karaa nabi Ibraahim jala deemaa jiyyaa. حنيفا. Nabi Ibraahimiin kuneettiin إلا إذا تدم ذاب أملا كان جزء ما له رفيقا مثل دني ولا مثل جزي ولا تيفا numan jallatin bareechi deemu jaabara wama irraa muhana keessatti akkasanitti ani ban jennaani jallataa latee jennaani haajee mudabilii kanarra misla juzii ta'e akkasii millaan tuni nabi Ibraahim biyyaay haniifan jechuudha jallataa lateeni diyaana baatilarraa gara diyaana gartee haqatti jechuun qaceelaa lateen jennaani nabi Ibraahim biyyaay. وما كان. ومن يبتغي الإنسان فلا يقبل منه إلا هن دبرسنه آية كخانا دوبا جيا. وما كان. وما كان دوبا وانتان دوبا من المشركين. كسن دوبا جيتشورا جيا إن انتان جيتشورا من المشركين مشركتوتا لا دوبا وانتان مشركتوتا لا وانتان أي تكاو على مجرد الراجل انتين الدياي كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا أي لكن حنيفا مسلما ما كان من المشركين. صبايا سنانا تبيحاتنا من تايسا. إن أول بيت. إن أول بيت جناني قصيد الدين جاء شروع في بيان شيء آخر مما جاءت فيه اليهود مما جادلت فيه اليهود بالباطل قبلت حيث فلمت الراجل ما تفلمي كي جنن فلمين كي مالين كي هاي دوبا كعبات الرجالم هاي كعبات الرجالا خنجو وري أمنته هردفتوت نبي محمد إحسن. Ummanni jechuudha Yahudaadha kan silaan Tawraa jiru kuni isiin jechuudha Beeytal Maqdisiitu irra caalaa Ka'abaa irratti. Maaliif? Muhaajara ambiyoota taati, ambiyoota meeqaatamtu achitti godaane duuba. Abdal Muqaddasaa keessatti jirti duuba. Haaya bakka tana dubbiin jeyye Rabbiin keenya buuse, Rabbiin keenya buuse. Haaya Rabbiin keenya buuse. Gaari amma ta'ummaan silaan dura jaaramte eenyu jaare jenne masjidil haram? Wayi dubbataare beeyti jennee beeytiidhaan ijaare jennee dabarsine. Maal sun egaa hadiisa ijoolleen barreeffatte san qubaa'uu qabdaa ati? San qubaa'uu qabdaa masjidil haraami nama jaare? Haaya akkasan. Kanuu hadiisan dhufe, hadiisni suni jechuudha asaabota jechuu sadii moo afurirraa dhufe, akkasitti jechuu lahu hukmu rafiidha, akkasitti sahiiha jenneetu murteeffannee jirra hadiisa Ahmadii fi gayriidha. Kanaafu insha Allahu masjida haraami isumaa ijaare duuba akkuma gartee beeyti ijaaretti jenneetu wanta dabarsinee jirra. Akkasani duuba je'ee kun duuba Nabi Suleymaanii du'ette ijaare duuba hadiisa Rasuulumaa jaayay sunana Nasaa'itii fi gayrillee ni qabayaay akkasii jidduu isaa lamaanitti ette amata meeqa jira jaayee amata 40 jenne lakkii taarikhni kanaa miti kanarra guddaadha kan jedhu tooni duuba waa keetiin daliila nutti as fidiiti dhufaa barga taarikhni hanganumaan akkuma himame kana akka kan kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa falmaa goggoyduu dhiisaadha. Falmaa goggoyduu dhiisaadha, kitaaban haa walitti deemnu. Abaluu jaaree abaluu jaaree bichaa osoo hin tahiin fadliin kuni haaya masjida haraam keessatti amma ka salaate beetti keessatti sanuu caala jira. Salaanni tokko amma 100,000 jenne fardii teennaa sunnaa ta'e. Kana jirutu sadarkaa kanarra jira. Ka Madiinaa jechuun kumarra jira. Ka Beetal Maqdis 500 kan jiru hadiisummaan sun huwa isa bate. Hanguma ta'uu beeyne hanguma masjiida kaanillee yoo ta'e ta'uu dhabaare hadiisni ittiin sabanne. Akkasani wanti jechuudha waan kana caalchisuutu jira jara keenya. Kanaafuu caalmaa kana nuu kenna malee amantaan dubbanna malee hawaadhaan namni walitti dubbatu duruuf gabaabduun ka'a. Kanaaf dhaqasaa kitaaba jee dhaqasaa jee jira. Inna awwala beeytin. Inna awwala beeytin. Jalqabni manaa jennaan jalqabni manaa. Wudi'a linnaasi. Wudi'a inni sun duuba kan jaarame yaa'ee. Linnaasi. Namaaf kan jaarame duuba namaaf duuba kan kaayame jechuun kan jaarame yaa'ee. Lalladii Akkasani bibakkata. dubbiin je'ee yaa'ee. Wudi'a inni sun jechuun kan jaarame linnaasi namaaf jechuudha. Kan jaarame jechuun kan kaayame jechuun kan jaarame yaa'ee. Jalqabni kana. Haaya wudi'a sifatu lilbeeyti jedhama. Gaari kami ka dura jaaramene amata 40 jidduu jiraau jenna. Lallazii Lalladii. bakkata. Lalladii bibakkata. Isa bakkatti teessani duuba isa bakkatti teessani isa bakkatti teessani yaay isa bakkatti teessani jetteen isa bakkatti teessani isa bakkatti teessani jetteen isa bakkata teessani inni bakkatti ta'e kun kan beetullaahi tana isa sani isa sani isa sani yaay ayyee awwalu muta'abbatin ala annu afdalu min ghayrihi jechuudha. Akkasii isa makka isa bakkatti teessani isa bakkatti teessan jechuudha. Bakka haaya bakka jedhaniin haaya albaa'u haaya walmiimu yata'aaqabaani fi lisaani arabi akkasanii bakka hoduma jettu makka jechuu dandeessa miimi jechuu dandeessa isa bakkatti teessani isa makkatti teessani isa bakkatti teessani bakka jechuu fi jennani makka jechuun tokkuma itteeni luquma isaati yaayi bakkuma baattii tanaatu jennaani baatteefi jechuudha haayya miimattii tanaatu wal tareeffata jedhani akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi maaliif bakka jedhanii. Li'annahaa tabukkul jabaabiraa jedhe. Jabaabiroota jechuudha caccabsiti yaayi. Irrattiin olaana jee duuba. Akkasii habashichi duuba jeeyya gurbara ka jirra ileet. Inumaa beeytii Allah jennaan. Akkuma beeytii fi jaaresi habashichi achii dhaqee amanii bulchineene. Akkasii durii gagganaatee. Irraan galle. Tuumata kan beektu qabu si godhatu. Hanguma jira sanillee waa faamaan jirtu. Hin jirtuu ni jettee ati jechuudha. Haayya akka kana duuba bifa kana seenaa jirra. Haayya gaafa makka jenne maaliif makka jedhaniin jedhan ijoolleen. Gaafa bakka isan an ji'u kana takkaa immoo namaatu irratti wal rakkisa takkaa jechuudha tabuku aljabaabiraati caccabsiti. Haaya gaafa makka jedhanoo gaafa miin ba'aan kun gaafa miimitti ta'a qubni dhufe bishaan xiqqaatti jedhan bishaan hin qabduume bishaan kana akka ijoolleen bal'inaan haasoftutti. Haaya gaafa nabi Ibraahim jechuudha Haajara achi galche dhaba bishaanitu jira. Duuba akkam taanallee jettee hanga sinqiin hogguu jalaa dhumtu akkatti gamaa gamana eega sa'ii goote, walizaalika sa'annaasu jedhan akkasanii duuba jechuun Jibriilin dubbii baase gaayi akkasii bishaan sanuma qabdi malee xiqqeenya bishaanii qabdi dhugaadha yaayi. Takka'u bakka jechuun jennaan bakka beeytiin jirtu tana makka jechuun biyya guutuudha duuba akkasii jechuullee dandeessa yaayi. Dubbiin ka duraa sanii turre jabaadha duuba mubaarakan. Mubaarakan. Barakeeffamaa lateen jennaan barakeeffamaa lateen maariin dhiiroo amma gaa ya beeytii tana nabi Ibraahimtu jaaree malee haa isaan sun sirrii miti jenne kana miti. Haa isaan maal jetti dura gartee maleekotaa jaare, itti aanee nabi Aadami, itti aanee nabi Ibraahim jetti. Dubbiin kun sirrii miti jeeyyaay. Wanni murteeffamu haa jiru eenyu? Nabi Ibraahimi. ولأن العرب تعاقب بين الباء والميم جئت من برسس خير أي بكى بمكة كما بهذا البلد الأمين ياي. Dubbiin jechuudha jeeyya baladis ni jedhamni baldatis ni jedhamti maqaa sun akkasii dubbiin kakkanaati yaay mubaarakan. Mubaarakan. Gattaa duuba mubaarakee barakeeffamaa latee jenna barakeeffamaa latee yaay eenyutu barakeeffame duuba eenyutu barakeeffame jeeyyaay. Haaya duuba lalladii jechuun kun haaya lalladii istaqarra takka mustaqirrun kaa'ima haa bibakkata ka jennu kana taamire lalladii bibakkata istiqraara san irraa dhufe takkaa'uu damiira wudii irraa dhufe akkasitti san gartee barakeeffamaa latee yaa'ee. Wahudan. Barakaan tun maali jenne? Aboo barakaa rabbi si haa godhu guddaa maal jechuudha? Maal jette? Saba uummata kan beektu? Yoom islaamita haali? Akkasani duuba jeeyya maaliif kaa'ame yoo jenne linusukin wa ibaadaatiin ja'a kanaaf kaa'ame yaay bibakkata jechuu karbaatti manaa fi goone bakka keessatti kan kaa'amaate yaay linusukin wa ibaadaatiin kaa'ame mubaarakan khayri heddummeeffamaa latee khayri heddummeeffamaa lateen barakan kasratu khayri jenne alhaasili liman yastaqirru fii ja'a ويقصده للحج والعمرة والاعتكاف وغيرها الثواب المتضاعف. هاي كساني دبين جي ربنا بيت سينا سلامي باركا غير دم فمالته وهدى. Wahudan. هاي جناني إني سنت أي أول بيت هدى للناس سوني هدى للعالمين. وهدى للعالمين. وهدى للعالمين جيّا قتلوا حالتين دوبا خلقي شباب قتلوا حالتين خلقي شباب قتلوا حالتين على ما سجين تكا قتلوا حالتين تكاو عالمين جيتشولا جمع عالم جنة عالم اسم المسوى الله جنة كسني دبا تكاو عالم قاسي وجنة زياي عالم الإنس عالم جنة عالم الملائكة على ما سجين قتلوا حالتين تكاو خلقي شباب قتلوا حالتين. فيه Mee kamitti akkamitti jedhamu achi dhaqee hajjii godha, umra godha, achi gadee waa hedduu dalaga. Duuba achi bichaa osoo hin ta'in ganda keessa jechuu bakka bakkatti hojiin kun kan godhamee jira. Akkasii olii gad deddeema achitti hooyi deddeebi'eeti jechuudha jennee dabarsinee baqara. Akkasani duuba jechuudha. Baay'ee dubbiin takkasiiti duuba. Beeytiin dachii tanarratti gaamma xawaafni bakki godhamu asii mire Beetal Maqdisoo hajjillee wayitti deemani namni xawaafullee way jira. Aboo akkamitti uno kanaa irra caala malee sun akkamitti caalaa jedhee itti himaa jira. Akkasani dubbiin kakkanaati. Dubbiin kakkanaati duuba. Ammallee hoo qiblaadha ammas. Naasonni Baqaraa eega Beetal Maqdis eegu Makka galee Madiinaa galee baatee 17 takka 16 achi salaate malee booda gaman as deebi'amee mire achi dura ka Makka jiru maal eessa salaata kan jiru inni fixanne akkasanii qiblaa lateen jechuu halkee jubaabiyaay isin duuba jechuu Yahudanii duuba Tawraatitti fuula jedhaa duuba yaay Nabi Muusaan jechuudha. Haaya rabbeeka jee isaa deema akka waan an arguuti jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Haaya namni akkasitti hajjii as godhaa ture jedha. Duuba ammaan tana ifumaaf hajjiin dhuftu jeen jarri kuni. Umralleen dhuftu bakka tanarraa naa jamtu hajaan qabdu. Kana malee baadha duuba achi wal garrafaa malee. Tu waan biraa qabdii mire? Waan ajaa'iba waan shirkii sadii qabdii mire? Akkanaani akka kanaani caalmanni isaa jira duuba. Akkasani dubbiin yaa'iha. فيه Aboo itti dhiisatama. Itti dhiisi quraanni kakkanaatii miti yaa'i. Wamana naasee kana qabadhu waan takkallee hin hambifne. Gogeetiin lafa kaa'ee yaa'i fiihi. فيه Isa keessatti ni jira ittiin isa keessatti ni jira. آيات Jinaatun. آيات بينات. Ayaatun bayyinaatun jamu bayyinatin jenne. Ayatoota jennaan mallattoota yaa'i. Mallattoota jennaan mallattoota yaa'i. Mumullattuu taatetu jira ittiin. Mallattoota mumullattuu taatetu jira. Mallattoota mumullattuu taatetu jira yaa'i. Mallattoota ifa galtuu taatetu jira duuba. Akkasii jarana dubbiin kakkanaati yaa'i. Haaya. مقام إبراهيم. Mee mallattoota kanatti ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. haa يخسف بأول وآخرين جee Rasuul عليه الصلاة والسلام. Akkasanii namichi bakka saniin dhabaa jee deemu duuba achirra jiru mushrika kaafirallee ta'e dhayeetii wal qixxeessee irraa deebisa yaa'e. Irra babila irra deebisaa yoom takkaa ajaa'iba takkaa dachiidha kutaayya akkasii wanuu jechuudha waan ajaa'ibaa jira yaa'e. Haaya bararootummaan kunu haaya akkatti gubbaa isarratti hin dabran jedhanii an kana hin beeku. Taanaa bararoota wajjin hin haasofne. Oduu Rasuulli je'een ja'a malee kakana. Akka kana duuba jeeyyaay Safaa fi Marwaanu jira duuna laata keessa seena inni yaay. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Hogguu laalan jetteeni maqaama Ibrahim kan jedhan kana keessatti haaya mallattoo faana jira, mallattoo faana jira. Akkuma uumamaan yoo ta'e ta'uu ta'inatti fakkaata malee inumaa laafeetii fi akka bordodatti miilli isaa keessa gad dabree fa'aa jedhanii yaadu. Sanii duubatti hin seenu ani yaa'i. Roobni illee hogguu roobu duuba. Gara duuba jechuu ruknu yamaanii kanaa dhufa yaay akka kana duuba je'eyyaay hogguunifi jechuun hayyaa shaamiyyatti ta'e qismiin duuba shaamitti taayaay hogguu duuba gara yamanitti ta'e yaman keessatti ta'e wanni akkanaati kakaasanii hangan beekumsiima duuba akka duuba rasuulli ammanni seene seenaay. Kadura san hanga ijoo keessa qabadhu taadhe siyaa. Aya. مقام إبراهيم. Maqaamu Ibraahim jeeyyaay badala buuna irraa bakka dhaabbata Ibraahimitu jira duuba bakka dhaabbata Ibraahimitu jira yaay dhagaa dhaabbata Ibraahim saniitu jira duuba Ayyee اتخذوا من مقام إبراهيم مصلى jennee dabarsine. Saniitu jira, saniitu jira, saniitu jira, saniitu jira, saniitu jira, saniitu jira. Haya oguu amma badala goon badalul ba'di min alkulli taatun bayyinaatun jambiidha. Akkasii saniitu jira takkaa maqaamu Ibraahim kana duuba خبر لمبتدأ خبر مبتدأ خبره محذوف جنة منها آيات بينات سنر مقام إبراهيم أقام دابة إبراهيم تعالى. ومن دخله. Akka kana jechuudha. Haaya dubbiin kana. Haayaadha. Gaafa badala ta'e silaa bayaanni mataa bakka shan malee jettee kaafte ijoollee. Akkasanii duuba akkasii qarayyaay takkaa'uu jechuudha yaa maqaamu Ibraahim minaasanitti irra bareedaadha dubbiyyaay. Warri garii aatun bayyinaatun kana qaraatiin gariin aayatun bayyinatun fayyattuu jira. Oggusa waluu galee miree aaya badal baati mina kulli way jennaa badal kulli mina kulli mataa oggusa. Akkasanii dubbiin kakkanaati. ومن دخله. Gaariidha ومن دخله namni isa seene namni isa seene duuba namni isa seene. كان آمنا. Akkasanii duuba jeeyyaay akkasanii duuba jeeyyaay. Aaya maaliif jechuun maqaan Ibraahimiin kun mufrada ta'e badala badii aatarraa maaliif ta'e kan jennu kanarratti gama quraanaa kanaan hogguu laalle inni kuni ma'anatti jam'iidhaa jedha. Maaliif liquwwati dalaalatii jedha. Quwwaa dalaalaa qaba. Beetilleen kan eega ol fuudhame booda dhagichi fuudhameeti haamee akkana moo qabu. Inumaa dhagichi katti jala ol deemaa jedhanii hogguu akkaatuma jaarman ol deemu. Je'ee rabbi hin jenne waan sana. Hin jenne waan sana. Gabaabdumatti hanguma dhaqqabamanitti ijaaramee nama guusan haroo xiqqoo dhedheeraadha. Hangasuma ijaarame malee achi olitti inni isaatu ol hiixateetiin kana waan jenne duuba. Waa inni hin jenne sirra keenya duuba. Kanaafi hikmaa guddaa qaba dhagichi duuba. Amma umriin isallee gaafa zamana Umar keessatti galaana fuudhe jedhani. Akkasii Madiinarraa mootummaan ni facaate kuma jiruutiin ajajatti kennite jechuudha. Dhagaan barbaadamee deebi'uudha qaba yaa'i. Ni barbaadee jedhu jechuudha gaa mootummaa kan naannoo Makkaa kun ni dhabame duuba jennaani warri Madiinati jechuudha. Wayii hafee hanga Umar gahutti yaa'i. Waraana samii fi dachirti dhaabu. Haya maaltu fuudhe jedhee hoggasi baasan jedhee akkasuma karaa wanni kana gangalchine kaatu fakkaata. Haaya. Akkasii duuba gadi gangalche gara minaa kana fakkaata. Akkasitti fuudhanii duuba Allahu akbar, Allahu akbar milkoone milkoone jechuudhaan dubbiin deebi'ame yaa'i. جملة مستأنفة لبيان أحكام الحرم جاء وأن من دخل كان آمنا. ومن دخله namni isa seene duuba كان kana duuba ni ta'e jechuun ni ta'a jechuudha. Ni ta'e jechuun jechuudha muwaqqaqii taanaan akkana godhe malee kana ni ta'a duuba jeeyyaa'ee. آمنا. Aaminan jechuudha nagaya taayaayi. Aaminan nagaya taa nagaya taa nagaa taa nagaa taa addunyaa fi akhiraa keessatti illee nagaa taa duuba. Milkaawee inni sun yaa'ee akkasan duuba. آية أكنت هذا لعموم الأدلة ولا تعارض بين أمر خاص نانجا أكسني نجاتا دوباي آمنا صاحب نجاتا أكسي دبين كنادي ومن دخل كان آمنا دار شرطي متيتما مبتداتا أكسي دبين كان جيتشم الابتدائي جون قوي بنت كناتي ولله أما نمشي ودوني لنا شخيصة الأبة جنة جلن قراتي كسيد بحرم كيسة مواي إني تقول لي وجه كيسة سين دوبم أكمي قدان أكمي قداياي جاب تكو نسيني سا akkasanii ni seene duuba jeeyyaa jilaanni dubbiin jabduun isaanii qabatte duuba akkasii namuma jechuu muraasa gaayi akkasii hanguma saa'uma tana jechuudha nama odatrii sa'ata min haarin jenna akkasani dubbiin gaariidha hacuucaniiti haayi wahayyuurraa dhaabanii wahayyuurraa kutanii itti tarkaanfatanii duubachi booda baasan duuba akkasani duuba jechuun nagaataa mina nagaataa yaa'ee آية. ولله الله قفلتنا دوبا. على الناس. مرت الله قفلتنا حج البيت. حج البيت جتشود جياي. فلا نفس لا فسق ولا جدال في الحج. قال إذا كخانا. آية ودون خيست دابت فبرست. حديثنا تقولوا خيست نخنا بكلمة دي بسواي مسيرتي بواي جتشود جياي. ودود خيست اللي ردي أكاسي دبينا كاسي تلال مياي. أي أبو حنيفة قال آية إنما لجأ إلى الحرم وقد وجب عليه حج من الحدود فإنه لا يقام عليه الحج حتى يخرج منه. وقول أبي حنيفة ومن تابع سر دينه أردوا وآمنتم جل ديمياي وكدوا وأقيدا جرتياي أكخنا دبينياي ولقريجة خبر بمعنى الأمر فاجأني ومن دخل وكان آمنا نم إسا سير نقابل أخجوج جرا أكاسي فلا رفس ولا فسوق ولا جدال لا ترفس ولا تفسق ولا تجادل أكسن ولله دوب اللهم قفاف تعالى دوبا على الناس. نمرت الله قفاف تعالى نمرت الله قفاف تعالى نمرت الله قفاف تعالى لله خبر مقدم بودا الله قفاف تعالى على الناس نمرت دوبا حج البيت. حج البيت. حج البيت جتشود جياي حج اسم جراني حج سنون نجي الحج والحج القصد يجود للكعبة للأعمال التي آية تقال هناك كسيسا جتش جرناي كسان أما أسمته جي مالي بكبرت حج مجامل كسيزو وقرات بجودا سورة الله جلسة الليل أما ست لبشتو رفتين أغراضي جل بيت بيا جل بيت ياي أنا لا سنة ملون دوبا أنا لا سنة ملون ياي نكات الله جودا إلتي دوبا عملتي أتلا كود دوبا وني دوبا تعالى جياي أما كن سلا لله ألانتم واجبنا في ستقا احتمال قبل مالي واجبنا في ست سريمة جنة آي واي عمر تبو حسن الأجازات آي خنمال الرأي أرجن حديث أرجن أن أنزلنا إليك الذكر لتبين إن الله كتب عليكم الحج فحجوا جل أكاسني دبنك كنادي آي جل بيت من الله سنملهم دوبا من استطاع. كسبت أملوا يا ناس في السعين وقصصنا ما حديث سيني Joolleen keessaan bahu Gabriyo keessaa ba'a haaya dhuma haala gabratti yoo hajjii duraan godhe haaya kunis haala ijoollummaatti hogguu hajjatul islaamii sanirraa irraan kuffiftu jenne isa. Yaasanii godha jettee ijoolleen garaati matni bulwaa keessattuu garaati guddaa osoo hin ta'in dubbiin kana naasee kanarraa waan gartee waajibinnaa sanirraa eega gara waajibinnaa tabyiina rasuula bayaana rasuulatiin geessine boodan irraa hassasna duuba. Akkasani duuba dhalaan ammoo akkuma jihaadullah talafii jee irratti hojjetti duuba sitti haaya man istaxaa'a. من استطاع. Eenyurraa badala jetta duuba alamnaa siisan irraa badala gootee man istaxaa'a jechuun albeetiin kun aliin tun ahdiyya jedhani beeytallaahi haraamii ta'a. Akkasani duuba dubbiin kakkanaatee hijjuu mubtadaa gootet lillaahi kabareessitaafi haaya lillah alannaasii kanammoo aljaar walmajruur mutaalliqu biljaar walmajruur qablahu jetta. Akkasani yaani mutaalliqu bimaa ta'allaqa biljaar walmajruur qablahu hojaan warri garii الجار والمجرور jechuun mutaalliqun biwaajib nafsi الوقوع على من الضمير في الجار على الناس jechuun kaa'inuu kan san keessa waa jiraamire isa qirra hoggoo jette waa jiraame sanirraa warri jedhu jira man istaxaa'a. من استطاع. Nama danda'e irratti duuba nama danda'e irratti jira alannaasi sanirraa badala feqadudha nama danda'e irratti jechuudha lahaa qofaaf jechuudha bitti haaliqaa miidhanii duuba hidhatanii duuba miiqaatarraa duuba hojii achitti hojjetamtu san hojjetuu yaay jira duuba man istaxaa'a nama danda'e irratti jira. إليه. Ilee jechuun gara beeytii saniitti nama danda'e irratti jira. Ilee gara beeytii sanitti nama danda'e irratti jira. Dhiiroo damiirri kun ajjinurraan fagaatu duuba. Raabixaa man istaxaa'a minhum ilayhi jenna. Aaya. Ofi malirra fi hum ja'a. Namni irratti jirtu sun takkaa'u man istaxaa'a dhagoota. Kun amma badalu ba'di بدل بعض من الكل انت قريب انت بدل البعض من الكل وصنتي بدل البعض من الكل تأما ست من استطاع به خراك إذا خصص كاسان من استطاع منهم نسان ذا مدن دير التجري إليه قراجي سنيتين تكاو قربيتي سنيتين تكاو إليه حجي تكدر تجرى تكاو قراجي سنيتين آي حج البيت جميل مضاف إليه ضمير مضاف مضاف إليه نوبو ولتك أبا مدو مضاف أنا تدي بيا جانسا أكاسي وان قرينا نجان دور بنيا إن كنتم إياه تعبدون وبو جتي آي قرينا دور جتي بكسن تينا ما نيما وي غبراني ري إسا نيما سن إنما قراني سن غبراني صندوبا كاسيتا دوبا haaya nama danda'e irratti gara isatti gara beeytii sanitti takkaa'u gara hajjii sanitti jechuun sabiilan. سبيلا. Gama karaatii ka danda'e irratti nam gama karaatii ka danda'e irratti yaa'e gama karaatii ka danda'e irratti yaa'e gama karaatii danda'uun kun akkam jedhan الزاد والراحلة جاني إيه؟ الزاد والراحلة جاني إيه؟ الزاد والراحلة جت مجول ما جت إيه جاء ساقن جوا ما جاء الزاد والراحلة حديث ضعيفة ما قرأت هاي من حدثني بحديث يرى أنه قديم فهو الكاذبين حسنا ما قال كساني دبين يا دبين سياسي قالوا الزاد والراحلة أصمتين الزاد والراحلة لين حخس جراتو باف سنت أتي عاجل كسي namni miilaan dhaquu danda'oo ka miilaan deemee achi ga'uu danda'oo sun akkasumaami haaya ka waan yaabbatu argate hoo ka dhabee miilaan lafa deeme hoo ammas hoo karaanoo nagaa ta'uu hin qabu lubbuu namaatiif hoo nageenyi jiraatu hin qabu bifa kanatti jechuudha sabiila keessa seenee jechuun kun dhuftinuu jechuudha hadiisni sun waan da'iifa waan ta'eef rasuulatti yoo ibsifamte irraa gaafatte jedhan irraa gaafatamte jedhan seera beekamu yoo odeessitu haaya kanaan nama boqessiiti akka malee nama godhu gabaadha. ومن كفر. Sii fi atillee isaanillee wajji qabamtan jedha. Nama shiftaa bulchiin qabe. Hojii qabama. Waman kafara. ومن كفر. Waman kafara, namni kabre duuba. فإن الله. Namni duuba kabre, namni kabre. Usaminu. Ni ulfaata yaa boy. Haaya, kan akkatti addaan baasee ani waa argee dhiibaa jiru kana amma jidduu waa gaafatu. Afoo barummaan ijaaruma bar jalaa bareechee dhufuu dhabuutu kana nama godhaa, itti ulfaatee bara barmoota itti ulfaate. Asumaan yuunivarsiitii ijoolluma keetii karaa tokko ergan akkam ta'a. Waman kafara. ومن كفر. Waman kafara jetteen, namni kabre yaa'e. فإن الله. Mee bichuu dubbii keessa gadi sii bu'an maleen taatu duuba. Waman kafara, namni kabre, namni kabre yaa'e. Akkana jechuun ajjirraa namni dide yaa'e. Maal istixaa'a jennaan, dandeettii ergatuudha wajjin irratti wajjabuudha wajjin namni ajjirraa didee kafre. Akkana jechuun ka ajjii lakkise duuba. Kan ajjii lakkise, kan ajjii lakkise yaa'e. Dhiiroo waajibinnaa isii jetteeni ni yaadamoo itti kafre yaa'e. بجحود وجوب الحج jetteeni akkasii yoo ka ta'u taate jetteeni, takkaa'u jechuudha jara Yahuda, jara Nasaara, isaantu duuba hajjii tana fayyaa nagaa deetii teenya irra caalaa malee, islaamatistu irra caalaa maleedha. Haa, akkama fayyumaa nagaa lafa dhiituu malee kufummaan haa isaantu kaafira. ومن كفر يعني اليهود والنصارى، وكذلك من جحد هاي وجوبها sunis akka kana akkamatti immoo haaya anumarratti waajiba, Rabbiin gaafa naa mijjeesse numan dalaga je'eetuma yoo irraa hafe hoo, hogguu namatti wajjabdi, amatuma namarratti wajjabdi san dhaqan jamu, amata lamaanii dhaqan jaasi ijoollee boora buluu kanan baan rumta salama yoo barana sitti wajjabde yoom dhayxe jaa, barana dhayxe jamu, hogguma sitti wajjabdu san odoo yeroon hin gahin deemta jaa. Sallallahu alaihi wasallam. Ifa taanan adillaan akkatti as qaraata bara. Bakka abbaa gadaa jira jirra dubbisanii laaliga الحج أشهر معلومات jenneetu jirraamire, ashura san keessatti hin taatu, sanumaa hin eenire. Haya, amata baranaa dabarsuun hin taatu jenna. Maaliif adilloota meeqa irra dhiyeesse? Ijoollee sadii takkumallee keessa hin yaadattu. Duuba maal Quraana qaraata? Duuba gad deebitee ijoollee gadi usuula kanaa gaditti didditoohidii gaditti wanni qaraan osoo jiraatte amata 2 qara'uu qabdee arga. Bakka ijoollee sanitti ol ba'uuf hin baane. Maaliif bifa sanii yoo taatu malee cimina dhuumti. Kun beekama. Haya, ajaa'iba. Yeroo tokko nu saanyii ganama kana asii deema. Haya, ammas Iraaqii jedhanii haya tanaaf hin jaa. Duuba gadii sanitti kan gad deemee godhu. ومن كفر loo amma bifa san kataa'u taate, haya, mee maal jenna gaa? أعدت للمتقين الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا. Akka kana إلا من تاب jira suuraa ammas Furqaan keessatti. Haaya, وإن زنى وإن سرق jiraami gaafa. Haaya, akkana yoo taate, yoo waajibinnaa kana inkaaruu baate, kaafira callaa ka Yahudaa kana Nasaaraa kana ta'uu baate, ammallee deebi'ee jechuu kaafirtoota biraa haalii kitaabaan ta'in akkasitti kan ta'uu baate, dhuguma Rabbii har'a immoo narratti wajjabdidii amantaa ta'an ni dhiiba, inni kun hoo akkam tahdu? Kaafiree millaa gallakkisee bahee jenna moo kan godhu hin jennu gaa? Wannummaan ani irra sirratti of oduun kennu nawaaqinni gaa. Haaya, takkaa gartee 10 san, takkaa 11 san malee way jira wanni amantaa namaa kana naqata hin jiru bara. Kanaafuu من ترك الصلاة فقد كفر hin jenne akkasuma ta'u way millarraa nama baafti. إن شاء عذبه وإن شاء غفر له jeemi hadiisa badaa isa. Kufrummaan كفر دون كفر hin jenne, وقتاله كفر كفر دون كفر hin jenne, akkana taasisu يكفرن الله شيئا hin jenne sunuu ويكفرن الله akkasan taati. Gaafana aasuma jennaani, gaafa jarammoo warra jahaduuf warra kufrummaa san. Kan an kaase sanoo kubrumma dhugaati akkasani namni kafre duuba jeeyyaay kana jiila keessa takkaa qomattumaa kafre duuba. فإن الله إن الله إن الله الله دوبا غني. Ayyee, dubbiin jabeesse gaafasillee taqliida irra godhe jedhani, taakiida jedhan. Gaafa gartee oduman jahadin illee, oduma kaafiran ta'in illee ogguu lakkise kan haaya فإن الله فإن kanaatu الله jawaaba manii sharxiyyaati. فإن الله الله duuba غني. Dureessa duuba, dureessa duuba, dureessa, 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 dureessa. Akkana jedhe Khaaliqa kiyya bareedaa kiyya akkasii duuba jechuudha. فإن الله الله duuba غني dureessa duuba yaa'ii عن العالمين. Aalamtoota cufarraa jennaan halqee cufarraa, aalama sadeenirraa, isaanirraa dureessa jennaani غنى mutlaqiyaay hajii isaanirraa jetteeni yoo godhuu dhaban illee ittiin rakkoo maaltu narra dhufa, godhanullee faayidaa maaltu naa dhufa jetteeni akkasii hundoo anirraa dureessa ifumaaf qaqqabamu ta'an jiru hatiyyaatiin. وإنما قد حرم الله ولم يحرم الناس. حديثته bareechi irra buqqaasii oofaa jira. Bifa saniin akkasitti ilaalta. Azaad warra hilaa kan juus akkasitti irra dalagee jira. Haaya, أن يكون حسن الغير جاء وأن حسن الغير جبت تجد ظهر بعير wanta kakaase jira bal'inaan jechuudha. Achi booda waan jiru ni haasa'e, waa haasa'uun haasa'u akkasi gaa. Hadiisa san quba qabaatuuni tafsiirri tokko gamas jira waan ta'eef akkasitti sii gala jenneeti ilaalla. Ni afnaja, ni afnaja. Yoo afaan yeroo Ati dubbiin siin galee sanii.